Waan akkanaa afaan keetirraa yoo dhagahu, tarii waltajjii uummataa ka'an hin dhagahin, ka'ati qofti dhageette irratti yookaan obbo Baqqalaan yookaan obbo Jawaar WBOn haa hiikkatu jedhanii dubbatanii yoo jiraatan hin beeku. Awurooppaatti hin dubbanne, waltajjii an dhagaye Ameerikaatti illee WBOn haa hiikkatu waan jiru. Kan nu dhageenye nagaya nu barbaachisaa. Kan nu gaafanne waltajjiin san irratti kan ani argame Osloo dhufan, kan haasaan dhimma Oromooti, biyya ani keessa jiraadhu dhufan, waltajjii san gubbaatti hin haasofamne. Kuni sumarraayin amma dhagaye. Akka nama miidiyaa tokkotti immoo waan isaan gadi bahanii namni hin dubbanne tokko gadi bahanii gaafii godhanii dhiyeessuun burjaajii guddaa hawaasa keessatti uumuudha siin jedha kun. Dhiifama hojii obbo addaan siqtuu hin barbaanne malee qabsiisa kooyyuu barbaadaan ture, akka jirutti kanan barreeffadhetu jira. Ofii isaaniitii waamicha kana dabarsuu utuu hin taane, Awurooppaatti yeroo sana nama tokko qofaadha. Awurooppaa bakka kam, magaalaa kam? Faransaayitti fakkaataa qabsiisa Fakkaataa miti. Hin jiru. Faransaayittis hin jenne, Jarmanittis hin jenne, Osloottis hin jenne, asittis hin jenne. WBOn haa hiikkatu hin jenne jarri. Kana dhibbarraa dhibbaan jala muree sitti hima. Waltajjii kamirrattuu maqaa WBO WBO jedhaniitu maqaan dhoyne. Ijoollee san, ijoollee san yeroo dubbatanuu eeggachaa dubbatan. Obbo Baqqalaan iyyuu biyya kanatti yoo dubbatu, barbaachisaa yoo ta'e nuu itti makamnaadha kan isaan jedhan malee, WBOn haa hiikkatu kan jedhamu afaan Jawaar irraa hin baane, afaan obbo Baqqalaa irraa hin baane. Kuni burjaajessaa guddaa uummata Oromoo adda qooduuf, qabsoo Oromoo laaffisuuf, gargaarsa uummanni Oromoo amma WBOf gochaa jiru balleessu, gadi xiqqeessu gaafii ka'e malee gaafii qulqulluu natti fakkaatu. Ragaa kee qabatamaan fidi. Waltajjii natti fakkaata wanti qabatamaan amma jecha kana situ fide. Jecha ani baasofnu kun uummata Oromootti faca'aa jira. Liveiidha jettee jirta. Waltajjii kanarratti jettee akka gaazexeessaa tokkotti fiduutu sirra jira malee, jette jettee waltajjii irratti fiddee akka na gaafattu hin barbaadu ani. Qabsiisa koon qabsiisa hedduu waan qabu keessa na jala hodhe malee baala Hin jiru. Gaafii dhumti keetuu maal sana laala ture miti atuu WBO Hin jenne inni isaan gaafiin kiyyallee sanin ilaallatu. Gaafiin kiyya nagaan karaa Itoophiyaa keessatti dhufuu hin danda'u. Isin nagaa jettu, mootummaan kun hin jigaa. Mootummaan kun yoo jige maal nu miidha? Ammayyuu du'aa jirraa, faayidaa nuun qabu, jigee jiraate faayidaa nuun qabu jedheen amana ani akka Muktaaritti. Kan nu baasu waraana qawweedha jedheen amana jedheen gaafadhe malee, WBOn haa diigamu jarrillee hin jenne. Gaafiin ani gaafadhelleen, deebiin ani argadhelleen, karaan isaan nu baasa jedhaniin, isaan akka yaada isaaniitti Oromoo kanatu baasa. Uummata Oromoo kana baasa. Itoophiyaan hin diigamti. Mootummaan kun hin diigamaa. Yoo diigame uummata keenyatu miidhama kan jedhu gaafiin dubbiin achirra dubbatan. Gaafiin ani gaafadhe immoo irra deebi'een, Itoophiyaan tuni yoo diigamtee ta'e yoo jiraatte rakkoon nuti argannu maaltu nurra ga'a? Duuti nurra jira, du'aa jirra, dhumaa jirra. Itoophiyaa san keessatti nagaan kabajaan jiraachuudhaaf humna qawwee liyyuu haayilii Amaaraa, liyyuu haayilii Sumaalee, liyyuu haayilii kan Tigraay hunduu Sidaamaan kan ofii qabaa. Nuti immoo liyyuu haayilii mootummaadhaaf lolu, OPDOdhaaf lolee Oromoo ajjeesutu jira. Kanaaf wanni nu baasu WBO qofa. WBO jabeessuu qofa kanan jedhee dubbadhe. Kana dubbachuun immoo ana waltajjii WBOdhaaf fundraisingii guuruu irratti akka nama ejjennoo lama qabu tokkotti akkamitti wal simachiiftettee na gaafachuun sirraan eegamu beektee. Dubbiin ammatu Jawaarfaa yookiin obbo Baqqalaanfaa galataaf dhufanii WBO hiikkachiisuuf jecha jettu na gaafatte, kuni uummata Oromoo jidduutti burbaajessii uumuudha. Kan miidhu inumayyuu uummata waraana bilisummaa Oromoo biyya alaati. Harki 99 gargaaraa jira WBO biyya alaa kanatti. Harki 99 uummata kana jidduutti burjaajeessii uuma. Ragaa qabaattu fidi gabbaase hin jenne jarri. Amma yaada akkasii tukaa jedheen eegdee malee qabadheen yaaddan ture. Lakki, yaada wanni ati akka gaazexeessaa tokkotti waan tangible, waan qabatamaa ta'e fidee dhufu sirra jira, beektaa? Nafichisiisi, wanti kun susukkuumamee waan darbe waan ta'eef, namni duularkaa fuudhee sukkuumaa waan tureef badaa itti yaaddomne ture. Garuu Hin jedhu, hin jenne mati. Dhiifama naa godhi. Kana jechuu Dhiifama naa godhi, lakki, dhiifama naa godhi, ilaali. Uummatni akkana jedhee taasayaa, uummanni akkana jedhan jenneen jedhan jette. Ammaati jedhanii Hin jenne jarri. Waltajjiin isaan WBOn haa hiikkatu itti jedhan hin jiru. Hin jenne jarri. Laal, obbo Muktaar, tiraanskraayib godhadheen jechuun jechaaf jechaan barreeffadheen qaba qopheeffanne malee kana qofa miti. Isiniyyuu asirratti akka nu tumsitanu isin gaafanna jedhamee itti dabalame waamicha. WBOn haa hiikkatu hin jenne. Isaan kan jedhan uummanni Oromoo karaa nagayaatiin nagaa nu barbaachisaa, nutti nagaan nu barbaachisaa kan jedhan Oromoo qofa odoo hin ta'in mootummaanis warri hidhates karaa nagaatti haa deebi'anidha kan isaan jedhan. Jecha kana immoo nuti akka nuun galletti gaafannee jirra, waan nuun galin malee waan namni hin jedhin fidanii haasaa akka bara 93 irraa kaasee haga 98tti irra deemu. Namoota qabsaa'oo irratti olola oofuu, gadi xiqqeessuu, hawaasa keessatti burjaajii uumuu, bu'aan inni nuu buuse dhaaba keenya Adda Bilisummaa Oromoo bakka 30tti addaan qoodee, hooggantoonni bosonatti nu naqanii, waraanatti nu oofanii, nu biraa galanii har'a Itoophiyaa akka aarsan taasise jechuudha. Kuni gaafiin akkanaa waan sirraa eegamuu miti, miidiyaa keessaniifis hin tolu. Gaafii qulqulluu qabattee ragaa kee waliin fiduutu sirra ture. Barri kun akkas. Jira, jira, amma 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 Hin kanan jiru. Dhaggeeffattoota keenya kana waadaa seenu qophii itti aanutti hunda isaa barbaade akkan gadi fiduudha. Amma waan saatiyyuu ilaalchi abba abbaa jedhama Muktaar. Waanuma tokko laan tokkichi wanti tokko nu dura anaaf cinaa kaa'amee si fuuldura kaa'amee akkan itti hiikuuf akka itti hiiktu garagara akka sana taagaa tarii malee. Amma definitionii irraa haasoftamoo hiikkaan isaa akkana fakkaata jedhaa jirtamoo? Ati bara word by word WBOn haa hiikkatu jedhanii as keessa deemanii jette. Hin jenne. Jecha kana eessaa fiddeedha gaafiin kiyya. Wanni akkasii hin jiru. Ani beektaa, ana interviewtti na fiddee waan uummata Oromoo burjaajessu tokko facaasuu barbaadda taanaan nama dogoggoraa waliin dhiyaatte. Burjaaji mareen akkasii burjaaji miti, dubbii qulqulleesseetiyyuu. Akkamitti jecha hin jedhamin fidda? Jedhame jettee 100% nama gurra keetiin dhageette taate warri bobba'e sun WBOn haa WBO hiikkachiisuuf jettee bara. Eenyu jedhe? Hin jenne jarri. Akka itti kan garagara ta'a jechaadha malee, Muktaar. Jechichi san fakkaata hin jenneem, jechichi san afaan Oromootiin jechichi waan waraana keenya laaffisu fakkaata hin jenne matti. Jedhan jette. Hin jedhamne. Kuni wanni akkanaa Oromoo adda diiga, nurraa dhaaba. Kuni Oromoo adda diiga. Oromoo adda diiga. Qabsoo diiga. Kamiidhummoo uummata keenya yaada tokko ta'ee sitti mee bara harki 99 Waraana Bilisummaa Oromoo deeggara biyya alaa kanatti. Keessattuu qeerroon warri durii kuni jechuudha. Odoo hin ta'in qeerroon generationiin ammaa kun. Kanaaf wanni akkanaa yoo uumtan, yoo haasofne uummata Oromoo adda wanta hin jedhamin, wanta waltajjii tokko irratti hin dubbatin. Ka kana gurri kee dhagaye akkamitti wayita obbo Baqqalaan yoo dhibe nuhu itti makamnaan kun sitti dhaga'amu. Obbo Baqqalaan achi hin jiran, obbo Baqqalaan hin jiran yeroo sana. Maaliif wanti Jawaar dubbate callaan kophaatti as ba'uu danda'e? Odoo Jawaar hin jedhin. Waan isaa yoo keessaa deemne ilaalle, obbo Baqqalaan waltajjii kamirratti iyyuu yaada kana akka mormuutti. Jawaar illee hin jenne, obboleessi obbo Baqqalaa fi Jawaar nama tokko. Amma nama atakaroo nama lamaan goonu itti fufta taanaan gaafii kee kan ittaan itti fufu. Gaafii kee ka ammaatiif garuu deebiin kiyya hin jedhamne. Jawaar WBOn haa hiikkatu hin jenne. Hin jenne. Gaarii gaarii haa ta'u, maamti asirratti waan. Yaada tokkotti sii dabala kanarratti, akka gorsaatti siifuu, akka gaazexeessaatti miidiyaa keessaniif illee. Namoota qabsaa'ota adda baasanii attaak gochuu, gadi xiqqeessuu, maqaa isaanii xureessuu yaaluun wanni nuu fide hin jiru. Bu'aan isaa maaltu ta'e? Qaaccaa, Shanee, Ibsoo, waggaa meeqa Dr. Mararaa irratti duulame? Ibsoo maali? Oromiyaadhaaf qabsaa'uudhaaf namni licensii namaa kennu hin jiru. Kana jara mul'isitti. Itti aansee akka miidiyaatti waan nama araarsu, waan saba itichu, waan karaatti namatti fidu, fiduu irratti yaadu, wayita gaafattan immoo ragaa qabatamaa jette jettee barri dhagahan generationiin kun generationii jette jettee dhaga'u miti. Waraanni Bilisummaa Oromoo har'a live viidiyoo waraabaa waraana lolu qabna miti amma. Wanni nama soban hin jiru. Bakka natti lolame, dirree Daaroo Billiqaa, dirree Qunnii wanni jedhan hin jiru amma. Bakki Waraanni Bilisummaa Oromoo irraa lolu waraana sadarkaa haganatti jabaate uummata qabnu. Informationa gahaa waan hundaa qabna. Barri bara teknooloojiiti. Wanti waltajjii irratti Jawaar dubbate martinuu waraabamee jira. Ijjannoo isaati, yaada isaati. Biyyi tun yoo kufte nurratti kufti jenne, aan immoo kufuun isiillee jiraachuun isiillee nun fayyaduu, homaa duuti keenya itti fufee jira. Kanaaf kan nu baasu waraana keenya WBOdha jedheen. itti deebise. Kanaaf waan kanarratti hojjedha. Sagaleen kee bade? Jira, sagaleen koo hin badne, hin jira. Xumurateeta? Xumuradhe yaa. Maamiti kana irratti badaa falmuun nu barbaachisu. Waan tokkoon silaa gadi baafachuu barbaadeen ture. Amma gaa interview keenya itti fufna. Waan ittiin qophaa'in amma fiduun hin danda'amu, beektaa? Gaarii, lakki, homaa miti. Kun otoo dubbannu immoo laa kun olaa waan argadhe iyyuu laa Jawaar Mahammad illee maqaa namaa dha'uun barbaadu Muktaar. Yaada yaada Bakka isin WBOn hiikkachuu, sagantaa WBO hiikkachiisuu jedhu san fidi. Yaadan kaasa malee nama maqaa namaa dha'uun barbaadu. Fidi. Jawaar Mahammad ትግሉ አትደግፉ እንዳትደግፉ ወዴት waamicha dabarse miidiyaa tokko irratti. Eenyutu jedhe? Eenyutu jedhe? Miidoo. Jawaartu jedhe? Miidoo ilaa. Lakki, eenyutu jedhe akkas jedhe? Eenyu jedhe? Isa quote godhaniitu barreessan. Lakki, natti himi. Jawaartu jedhe? Afaan Jawaar irraa kun Jedha gahe. Akkasitti quote godhanii Lakki. dhiyeessani. Lakki, obbo, please, obbo Tasfaayee. Kun nu haa ga'u, nu haa ga'u. Nun ga'u, lakki, clear gochuun qabna. Jawaar hin jenne. Kuni ajandaa waan ta'e agartee ta'e jettanii waan qopheessitan qabdan malee Jawaar kana hin jenne. Amaarri Indiyaala yookaan immoo yoo miidiyaan biraa, miidiyaan Amaaraa jedhe, ka inni afaan isaatiin dhageette jira. Obbo Muktaar, Jiru. kun hin barbaachisu. Uummatichi waan dhagaa ture, waan dhagaa jiru waan beekuuf wal nu falmisiisu. Kuni rumoriidha. Wanta waltajjii irratti inni hin jedhin, wanti inni waltajjii irratti hin jedhin akka waan inni jedhee gootee gaafachuun sirna. Kana uummataa dhiina, Muktaar, homaa miti. Uummatichi waan dhagaa waan tureef, dhagaa waan jiruuf isaa dhiina malee tokkoffaan maqaa namaa dha'uu hin barbaadu. Yaada kaafne, yaada falmila malee maqaa namaa miti. Lakki, kuni jara jennaan jarri as keessa deeman warra KFOti, obbo Baqqalaatii fi Jawaari. Kuni adiidha, eenyu wanni maqaa dha'uu maaliin hin jiru, beektaa? Kuni adiidha, maqaa dhooftee dubbatta. Waan sabaa dubbannaa nu galcheennaan dubbannaa miti. Kaafnee dubbanna. Wanni nama sodaachisu hin jiru. Maqaa dha'uudhaanis wanni sodaannu hin jiru. Odoo maqaan dhabiin garuu akkanatti lafaa ka'anii nama maqaa xureessuun, dhaabota maqaa xureessuun hin deemu. Waan amannetti ijjannee hojjechuudha. WBOtu nu baasa jedheen amanaa, haga lubbuun tiyya jirtu taane waraana malee Oromoon kabajaan argatu jedheen amanaa. Durirraa kaasee jechuudha. Kanumatti amana. Gaafiin kee garuu akkamitti lama wal simsiistee jettee anayyuu uummata keessatti akka waan namaan ijjannoo lama qabu tokkotti na dhiyeessuu barbaadde. Which is wrong. Maal isa si qofa miti yookaan walgahii kana Kuni sirrii miti. Nama agartee nama namoota bakka akkasii immoo sababa adda addaatiif dhaqxa, maaltu jedhama? Lakki, lakki, waltajjii Oromooti. Ani beektee Oromoota kumaatama biyya Awurooppaa fi Ameerikaa jiran gaafa obbo Baqqalaa fi Jawaarillee biyya kana deeman guruppii mana galee mana hamatu san keessa hin jiru. Ani nama akkasiiti miti. Uumama akkasii illee hin qabu. Akkasitti sin dhalanne, akkasitti sin guddanne. Waan saba Oromoo abbaan fedhe yoo dubbate dhaqeen sirrii miti jedhee itti hima. Wanti sirrii hin ta'in. Abiyyuu gaafa dhufe dhageetta, Abiyyuu gaafa dhufe fuuldura dhaabbadhee nama itti hime. Isa deeggaree odoo hin ta'in. Wayita Oromoon hunduu harka jala dha'u jechuudha. Aana tokkichatu dhaabbate sirrii miti jedhee itti hime. Kuni akkamitti lamaan wal simsiifte nan jechuudha. WBOfis horii guuruu dhufte, Jawaarinis immoo deeggartee, which is wrong. Kuni agartee joornaalistii yookiin nama gaazexeessaa ofiin jedhurraa hin eegamu. Aadaa akkasii dhaaba. Aadaa kanaan qabsoo Oromoo biyya alaa kanatti akka diigamnu nu gootan. Dhaabaa warri isin joornaalistii ofiin jettan. Baabsuu baabsan kun isin bira jira. VOA keessa jira. Takka takka ragaadhaan himuu dandeenya. Tumsuu, nama tokko tuuluu, wayita jaarmiyaan wal lole, wayita jaarmiyaan namni hawaasni wal lole, karaa inni irratti araaramu irratti barbaadu, waan tokko keessaa bute, waan miidiyaan Amaaraa abjuu isaa haasa'e fiddee Jawaartu jedhe jettee, waan warra yookaan warra Baqqalaatu jedhe jettee akkasitti nama amansiisuuf yaalu tarii nama dogoggoraa waliin dhiyaate. Obbo Muktaar, kana irratti nama amansiisuudhaan nama uumu. Ilaa, uummatichi waan dhaga'e dhaga'e isatiyyuu alanfatee analyze godhatee isatu murteeffata malee. Murteeffatee. Namni dirqiitti nama amansiisu. Hin jiru. Kun asumaan kana dhaabatu, yaada nutti dabarraa. Awurooppaan egaa keessa jiraatta, beektaa, Noorween jiraatta. Biyyoonni Awurooppaa kun immoo xixiqqaadha wuti jechuun walitti dhiyoo jirtu, wal keessa adeemtu jedhan amanaa, akka naannoo keenyaa kanallee walirraan fagaatu. As immoo torban 2 keessa jirtan itti fakkaata, erga gara Ameerikaa kaabaa kana dhuftee. Asittis walgahii garaagaraa irratti, eventii garaagaraa irrattis hirmaachaa turte, si kaaseera. Tumsa obbo irrattis waltajjii irra teesse turte. Sanaan achitti egaa bakka garaagaraatti namoota wajjinis wal argitaa, interact gochaa jirta. Haala akkasii kana keessatti waanuma amma adeemaa jiru egaa wanni dhoksuu hin dandeenye, xiqqoo ishee burjaajiin hin jira, namni yaadni harka wal dha'uun hin jira. Sana tasgabbeessuu irratti mala kan waan jedhu, waan otuu immoo waan hunda immoo marree immoo adeemuun nun baaftu, ifatti ifatti walii calallee walii agarsiisaa adeemuutu gaariidha kan jedhuudhaan. Kuni turtii kana keessatti waanuma argaa fi dhagaa turte keessaa kan si gammachiise maali? Kan si gaddisiise jira? Kan abdii si tore maali? Kan immoo yaaduu keessa galche jira? Meeshee kana irratti immoo yaada kee. Kuni agartee, ani amma wanni abdii na kutachise tokkollee hin jiru, baay'ee na gammachiisa. Ani biyya kana yeroo hunda dhufa, waggaa waggaadhaan dhufa. Amma biyya alaa kanatti uummatni Oromoo diyaaspooraan kun akka itti jiru sagantaa kanarratti qofatti miti kan hin beeku. Waan hedduu waliin hojjechaa jirra biyya alaa kanatti, wal quba qabnaa. Uummanni Oromoo Oromiyaaf, saba isaatiif waan barbaachisu karaa nu baasu jennee hundi keenyaa karaa itti amannuun sochoona. Akka duratti sitti irra jireessi sin jedha. Irra jireessi namaa, keessattuu dhaloonni qubee hedduun namaa, karaan nu baasu karaa WBO qofa jedhee Waraana Bilisummaa Oromoo gargaaraa jira. Kuni abdii guddaa namatti hora.